Nagaa caaluu nagaa waaqayyoo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hundumaa keessatti isiniif fayyadu hordoftoota Qiddoo YouTube jedhu jalatti kan argamtan hundumaa keessaniif akkam jirtu nagaa keessanii miti isiniin jecha guyyaa har'aa seenaa obboleettii keenya tokko dhaggeeffadheen jechuudha. Dhugaa baay'ee kan namatti dhaga'amu namni waan baay'ee keessa bu'aa baay'ee keessa dabarsa lakkaa isiniin jechuun jaaladha. Egaa bakki dhaloota kootii Caancoodha jettee jechuudha. Caancootiin dhaladhee warri koo galma qabu agalmooteetti amanuu jetteetu jirti jechuudha. Yeroo kanatti han dhaladhee maalumaan godhaa joo qorichatti sanatti maamee yeroo kanatti daa'uuf ta'an beekutu baay'ee nu rakkisaa jirti isiniin jechuun jaaladha. Kanarraatiin kan ka'ee anis dhaladhee ammachiisaa na kennanii osoon kanaan jiru abbaan koo narraa boqotee yeroo abbaan kootti narraa boqotutti akka kootti na guddisaa ture akka immoo galma qabdi turte. Yeroo sanatti mana sana qulqulleessuudhaaf yommuu seenanii yoo bireediin namarra jiraate akkasumas immoo mana du'aa seenanii mana sana hin seenanii qulqullooftee mana sana seenuu qabda akka amantichaatti jettee jirti jechuudha. Yeroo kanatti osoon akkasittidhaan jiru akka onkoo gaafa ishiin duutuuni gara eessuma kootii deemee eessumni koos immoo baay'ee rakkina gurguddaa narraanii gahaa turte. Kanarraatidhaan kan ka'e hojii hojjechuun dhiise. Yeroo kanatti baay'ee na cinqu turanii baay'ee na jibbu turanii. Anis kanarraan kan ka'e carqii koo qabadheen baay'ee godaanaa guyyaa 5 ciise. Guyyaa 5 ergan ciise dubartii wayii dhuftee akkasitti rakkadhe gaafan jedhu na fuutee galte. Gaafa na fuutee galtu nyaatas naa laatte. Anis immoo kanaaf sanaa booddee immoo mana namaas hoteelas galuu jalqabe. Osuma natti hin toliini 500 nan hojjedhan ture. Yeroon 500 kanaan hojjedhu hoteela keessa osoo hin galiin dura garuu iddoo kami jettee yuunivarsiitii keessa moo waan ta'etti biddeena 500 hin tolchat ture. Biddeena 500 guyyaatti tolchee 100 fudhadhan ture. Ji'atti 100 nyaadhan ture. Sanarraan kan ka'e garuu mana nyaataa galee. Mana nyaataa gaafan galee jedhu birri 500 ture. Kanneenanii nyaachaa ture. Guyyaa tokko natti dhufteetu meeqa argattanaan jennaanini guyyaa ji'atti 500 hin jedheeni. Kanamee nuti mee guyyaa tokko keessatti argannaan jettee yeroo sanaadhaaf itti seenuu hin barbaanne hoolee buleenanii suuta jedheenanii itti yaadeen garuu achi keessa galee. Maal jechuun achi keessa galee jechuun seetaa dararii sadhan sana jechuudha. Dubartii hoteelaa jechuudha. Akkasumattidhaanii yeroo kanatti egaa waan baay'eetu ta'a jireenya namaa keessatti. Sanaa booddee suuta keessaa shishaa xuuxuu akkasumas immoo caatii nyaachuu wantoota garaagaraa fayyadamuutu dhufe jettee akka barbaanne dhunne akka barbaanne ta'uutu dhufe jettee yeroo kanatti hani jireenyi baay'ee natti ulfaate. Mana bunaas nagadeera. Mana bunaas nagadeen ture. Rakkinni gurguddaan narra ga'eera. Sababii maatii kootirraan kan ka'e maatiin koo na jibbanii maatiin koo na xireeffatanii. Osoon hoteela keessa hojjechaa jiru abbaan maal eenyu akka ta'e osoon hin beekinillee ulfaa'ee da'eera. Yeroo kanatti immoo dubartii dhala hin qabneef dabarsee kenneera. Osoon akkattiin tan karaattataa jiru dhukkubaan qabame. Dhukkubaan yeroon itti qabametti immoo dhukkuba kaansariin qabame. Baay'een rakkachaa ture. Baay'een tasaqaayyaa ture. Hangana kan hin jedhamne sababii maatii kootiidhaanii sababii isaanii dukkana kanatti fayyadamaa turaniif waaqessaa turaniif jette baay'ee boochee jechuudha. Namni ishiin biratti dhiyaatte sun baay'ee gorsa gurguddaa laachaa ture jechuudha. Baay'ee jajjabeessaa ture jechuudha. Iyesuus eenyuuf akka du'e maaliif akka du'e abdiin maal akka ta'e amantiin maal akka ta'e ifa baasee fi himaa ture jechuudha. Ati boruu nama haaraadha jedhanii gorsaa ture jechuudha. Osumaan kanaan jiru jettee birrii 70,000 qaban ture jette. Ishiin saatii dheeraa dubbatteetti ani garuu gabaabseen keessaa dubbadha. 70,000 qaba 70,000dhaanii akka mana nyaataa wayii banachuudhaa fi
yeroon jedhutti qabalee deeme jette. Qabalee deemenaan qamalee gaafan beeksisu dabdabee barreeffadhunaan jedhanii dabdabee barreeffadheen gara isaanii dhaqee yeroo kanatti botaanaa kennanii sana booddee immoo iddoon kun diigamuu fide jedhanii dubbatanii sana booddee hin diigame ani iddoo biraa deeme gaafan iddoo biraa deemu mana kiraa fudhadhee mana kiraa argan fudhadhee booddee immoo mana kiraa addan fudhadhee booddee immoo inni kan jedha lama yeroo tokko kaffaltanaan jedhee yeroo kanatti ani hin qabu ati rakkatteen beektu ati beelofteen beektuun jedheeni sana booddee tole rakkoo hin qabu naan jedhee esheedheeni kan jedha tokko kaffalee hojii eegalee osoon hojjechaa jiru osoon haala addaatiin hojjechaa jiru jette gaamma waan ishiin jette gaasitti dhaggeeffadha wanta nuyi shamarraan balleessaa barbadeessaa jiru isa jabaa ta'e jechuudha Usmaan hojjechaa jiru namni tokko ilma dhiiraa kan ta'e gaa'ii gara koo dhufa jette jireenya horuun barbaada maatii godhachuun barbaada jette gara koo gaafa inni dhufuun keessummeesse jette gaafa hin keessummeessuuni seenaan kaleessa dabarsee tokko lama jedheen kana jedhee gaafa naan itti himuu yeroo lolli tokko uumame yeroo waan tokko jedhu ati dubartee akkasiin hin turre ati waan akkasiin dabarsine ati kanaaf kanan taane naan jedheetu yeroo hunduma na jeeqa ture yeroo hundumayyuu osoo na jeeqaa jiru booda narraa gargar ba'ee yeroo kanatti immoo yeroo inni natti dhufu durasaa ani kastamaroota yookiin immoo namoota baay'een qaban ture iddoo hojii kooti namoonni baay'een hin dhufu turanii gaafa kaanii bakki nan hojjedhu kana duwwaa ta'a dhufe jette yeroo kanatti nakkasare jette yeroo kanatti waan mana kiraa kaffaluun dhabe jette akkasuma daa'imnis garaa koottaftee turte jette yeroo daa'imni garaa koottaftu sanas ani ordoffiin taasifne calluma jechaan ture yeroo ji'a 5 ilaalameen daa'imni sun garaa koo keessatti duuteetti ba'uu qaba jedhanii garaa koo keessaa baasanii achi booddee immoo tirfanjatiin na qabee tirfanjatii yeroo na qabutti baay'ee ulfaataa ture namni waasinaa ta'e operaashinii ta'uudhaaf illee nama waasinaa ta'uun qabuun ture jidduu kanatti naafarramaa jennaan maatiin sunillee na didanii akka barbaadde na godhi jedheeni waaqayyo namanee galee yeroo kanatti garuu ma lubbuun koo maan taane operaashinii ta'een fayyaachi ba'ee namiidhaniiru esheedheen immoo ifa manaa godhaa jedhee bilbilaaniif immoo eessatti si beennanaan jedhanii baay'ee namiidhanii kanarraa ta'een kan ka'e ani gara amantaa deemeen dhukkuba kaansarirraa fayyeen waan hundumaa irraayyuu fayyee garuu har'ayyuu rakkina nan dhisne garuu har'ayyuu gidiraan nan dhisne maalifaan kana hundumaa rakkadhee cubbuu maaliin hojjadhee yakka maaliin yakkee maalifaan maatiin jibbame maalif hundumtiyyuu narraa goree jettee baay'ee dubbachaa turte jechuudha har'a umriin koo waggaa 33 seeneera jennaani inni ishii keessummeesse sun ati boru nama haaraadha jedheen dhugaa baay'ee natti toleni ati boru nama haaraadha in jijjiiramtaa ela jijjiiramtee san asuma kaameraan kana fuulduratti si affeeraanii in dubbatta dhugaa baataa si waan baay'ee si eeggataa maaf rakkadheen jedhiini rakkinni bu'uura jireenyaati soorummaa fawwitaa jedhe warri soorumu sun rakkatanii jedhe inni mana sitti kireessan rakkatu jedheen birriin si boqochiisa sitti fakkaate jedheen haara si galfachiisa sitti fakkaate jedheen beela'uun dheebochuun kee ulfinaafidha jabaadhu abdiin kutateeni bilbila kee asirra keenyaa akkaawuntii kee asirra keenyaa boru garuu seenaan kee jijjiirama haadholiin baay'een si hojjechiisuudhaaf si bilbiluu si waamuu jedhee baay'ee jajjabeessaa baay'ee humna laachaa fi ture jechuudha ani immoo jechuudha achirratti dhugaa baay'ee bochee baay'ee gaddaa turte jechuudha kan keessaa sirra rakkataa kan alaa sirra rakkataa dhalli namaa hinuma bu'aa jechuudha maaliif Yesuus Kiristoos nuuf jedhee gaafa biyya lafaa dhufu rakkoo gurguddaa rakkoo jajjabaa ta'e dabarseera cubbamaa hin turre qulqulluu ture garuu biyyi lafaa makaraa waan taateef
biyyi lafaa gidiraa. Biyyi lafaa anaaf hin tolle siniif immoo tortiira akkuma jedhe biyyi lafaa amma karaadha namaaf hin toltu. Nama boochisti, nama qussaatii, nama gidirsiti malee akka biddeen salphinaa nyaatanii otoo hin taane biddeen ulfinaa nyaatanii gaafti keessaa ba'an jira. Iddoo YouTube subscribe like godhaa, share godhaa isiniin jechuun jaaladha.